waliin ijaarratan. Ilmaanis horatan. Turtii waggaa 20 olii erga waliin jiraatanii jaalala fi bultii ho'aa keessaa addaggeen safuu hin beekne gargar baaste. Haadha warraa fi waa maraa Artist Hacaaluu Hundeessaa Aadde Faantuu Damisoo gara waltajjiitti dhufuun haasawaa nuuf taasisti. የልጅነት ፍቅሯን ያጣችው ባለቤቱ ፋንቱ ደምስ Maalan jedha? Waanan jedhu hin qabu. Dubbachuudhaafis hin dandeenye. Garuu warri Hacee koo narraa fudhatan, warri goota koo narraa fudhatan, Warri harka duwwaa na hambisan, warri ijoollee isaa abbaa malee akka guddatan godhan. Akka murtii akka isaaniitis duuti. Akka du'aan duutni akka itti murteeffamu barbaada. Haceen hin duune. Hacee hedduutu jira. Gootni hin du'a. Hojiin isaa garuu hin du'u. Seenaa bara baraati. Haceen hunda keenya keessa jira. Hojiin isaa garuu bara baraan yaadatamaa jira. Uff. Garaan ishee waan dadhabeef haasa'uu hin dandeenye. Goonni keenya abbaan gootaa gara waltajjiitti dhufaatiin jiru. ቃላት ብናጣ ነው እምባ የቀደመ። አሁን የጀግናው አርቲስታችን አባት ንግግር ያደርጉልናል። Ishee egaa saba bal'aa Itoophiyaa dhiifama naa godha. Asmii xiqqoon qabaa na huute nan xinnoo ishii taa'e taa'e. Iyyaa kanaafan otoo isin na waamtee nan dhagaa dhiisee deeme iyyaa kanaa dhiifama naa godha. Egaayyuu Haacaaluu ani abbaadha jedhee waamamu malee Hacaaluun kan saba bal'aati kan koo bichaa miti. Kan koo bichaa miti Hacaaluun kan saba bal'aati. Hacaaluun immoo jagna jagna ijoollummaa isaatii jammaree innaa daa'imummaa isaatii jammaree hima didaadha tole hin jedhu tole hin jedhu waan garaan isaa barbaade malee. Iyyaa kanaa mucaa koo wanti xinnoo ishee aarsu mucaa koo baalageetu miidhe baalageen miidhe mucaa koo otoo jagni jagni jagnaan otoo miidhame baay'ee nama gaddisiisu. Mucaa koo baalageetu baalagee itti bitamanii ganzabaan itti bitaniitu warri humnaan dadhaban ganzabaan itti bitanii mucaa koo balleessanii. Homaa miti, mucaan koo dhala qaba, dhalcheera, abbaa ijoollee sadiiti, dhala qaba, ijoolleen isaa sun hin guddatti, hin dubbatti, hin baratti, akkumsaa immoo xiiqanyaa taatee akka baatu nan beeka. Maaliif kormi goorarratti beeksisaa jedha Oromoon nama kwaaku. Ijaa kana abbaa ishee hidhattee dhiyaatti, abbaa ishee hidhattee guddatti. Egaa homaa miti, duuti immoo ana bichaan hin jalqabamne, nama baay'ee du'e. Magaalli kun nama baay'ee kan akka Jeneraal Taaddasa Birruu faa, kan akka Waanoo Waaqoo faa, nama jagna jagna meeqa du'e Itoophiyaa kee Oromoo keessa. Ijaa kana baay'ee garaan koo gubatullee, onneen koo diigamee lapheen koo cabullee, mucaan koo dhala qaba, dhala isaa sanatti obseetan jiraadha. Isin immoo sabni bal'aa Oromiyaa, Itoophiyaa, jiraadha. Waaqni isin haa jiraachisu. Baay'ee na kabajjanii, baay'ee na gargaartanii, waaqni kan akkanaa isinitti hin fidini. Ilmoo dhalchitan guddiftanii heerumsiiftanii kan akkanaa gargaarsa argadha. Ilma dhalchitanii ilmi keessan guddatee fuudhee waa uummattanii, waamicha waa uummattanii wajjin akka kabaja kan argattan ta'a. Kan akkanaa keessa waaqni isin taasisin, zarii keessanii waaqni kan akkanaa keessan teessisin. Egaa maalan godhaa miti, gumaa isaa haa baasu. Wanti amma sadaraa jedhu, biyyattiin kun seera qabdi. Biyya seera qabdu keessatti duriyyeen nama jeeftee, wambadeen nama jeeftee, ciisaa jala ciiftee, birriidhaan bitamtee duriyyeen nama jeeftee jiraachuu hin qabdu. Seerri Itoophiyaa kun, ani nama waggaa 77ti. Nama waggaa 77ti umuriin kun. Waan hundumaan beeka. Gizee Haacaa Haile Sillaasee namni yoo nama geesse ennum sana farachiisaniitu ennum sana fannisu gabaa keessatti. Hin fannisu, hin du'a. Namni nama jeesu maaliif nama jeessa namni? Namni mataa isaatiin xaarratee jira. Maaliif nama jeesuu maaltu fide? Nama jeesuu maaltu fide? Nama jeesuun bee sanyii zarii balleessuudhaaf, zarii isaa balleessuudhaaf, akka zariin isaa aaree gubatee cinca'ee jiraatu gochuudhaaf. Ijaa kana anammas warra aangoo gubbaa jirtan, warra Itoophiyaa bulchitan kana wanti nagaraa jedhu, jarri kun atattamaan hojjaan isaanii qoratamee callaan isaa argamee akka mucaa koo xiyyitiin guban. Ani ijaa waan xiyyitiin nan beeka. Xiyyitiin ibidda. Xiyyitiin namni ibidda harkaan qabata. Xiyyitiin rukutamnamee namni boba'ee du'a. Ijaa kana akka mucaan koo du'etti isaanis du'uu qabuun jedha. Kanarra galatooma, waan biraa dubbiin baay'isu, nagaan naa bula. ጀግና የሰጡን አባት ናቸው። ሀጫሉ አንድ ነገር በተደጋጋሚ ሲወጣ ይጠይቅ ነበር። Jirtuu ይላል። እናንተ አላችሁ ወይ? ጀግና የሚሞተው ህዝቡ እንዲኖር ነው። ያስማማናል። ጀግና የሚሞተው ህዝቡ እንዲኖር ነው። ለእሱ ዓላማ ለህይወታችን ዋጋ ሲል ሞቷል። ይሄ ያጠነክረናል፣ ያበረታናል፣ ወደፊት እንድንሄድ ያስታውሰናል። ተቀመጡ። ጀግና ስናስታውስ አንድ ብቻ አልነበረንም። ብዙ ጀግኖች ነበሩን፣ አሉን፣ ይኖሩናል። Hacaaluun hin duune. Na keessas, isin keessas, Oromiyaa keessas bakka hundumaa jira. Abbaan goota keenyaa Hacaaluu qofa hin qabu. Kan akka Hacaaluu hedduu qaba. Hacaaluun sirboota isaa keessatti ijoollee Oromiyaa kooti, ijoollee Itoophiyaa kooti, hundumtuu haadhoo kooti jedha. Haadhoon jecha qaaliidha. Haadhoo jechuun ilma abbaa fi haadha tokkorraa dhalateedha. Kanaaf hundumaa ofitti aansee haadhoo koo jedha. Kanaaf ilma keessan hin dhabne, ilmaan baay'ee qabdu. Jajjabaadhaa, umriin keessan nuuf haa dheeratu jennaan. Kanatti aansuudhaan hiriyaasaa koodeesaa kan ta'e, hiriyaa ijoollummaa wajjin guddatan Ingiduu Cimsaa gara waltajjiitti affeerra. በመቀጠል የልብ ወዳጁ አብሮ አደጉን ወንድሙን እንግዱ ጭምሳን ወደ መድረክ እንጋብዛለን። Tole, galatooma. Ati hin duune Haacee jedheera Galaanaan, galatoomi. Hin duune, Haaceen jira. Waa'ee Hacaaluu egaa dhugaa isaan baaf waanan beekuuf, maatiin isaa waan as jiraniif, maatiif maal akka ta'e maatii fuulduratti ragaa isaa baaf jechuudha. Hacaaluun eenyu kan jedhu irraan isinii jalqaba. Hacaaluu jechuun goota goota caalu, goota lubbuun isaa hin mararfanne. Hacaaluun jechuun goota jechaanis ta'ee gochaan lubbuu isaa uummata isaaf wareege. Hacaaluun weellisaa qofa osoo hin taane falmataa mirga dhala namaati. Hacaaluun hawwiin isaa mirgaa fi dantaa.